nagaadhaa hundi keessanuu fayyaa. Ani nagaa kiyya. Mata duree sodaa jedhu irratti waliin haasofna jedhee yaade isuma kanaan isinii qabee yaaddeera. Hundi keessaniyyuu jireenya keessatti guyyaa tokkos ta'u maal guyyaa tokkos ani waliyyuu yeroo baay'ee sodaachaa turre hin sodaatama. Ammas fuulduratti sodaan hin hafu. Sodaan nama walii waan jiruudha. Isa kanarratti sodaan maalidha kan jedhu waa'ee sodaa waliin haasofna jedheen namni waanuma beeku walii dhiyeessa. Akka keetitti sodaat ta'utu jettanii na gaafattan ta'e ammumallee yeroo kanatti illee viidiyoo kana dhiyeessuudhaaf sodaan sodaachaa jira. Sodaadha. Maaliif namoonni maallaan jedhanii bareedamoo wanna dhiyeessu kuni nama bira fudhatama moo maal yaadarrannaa kennan wanni jedhu waan akkasii dhiyaataa jiruuf danda'a jedhee yaada. Otuma jedhanis jechuu baatanis akkas ta'innaa jechi jedhuun sodaachuun hin jira. Waa baay'ee sodaanna jireenya keessatti. Kanaafuu sodaan maalidha? Sodaan maal sodaan? Maali kan nama sodaachisu? Haala hedduudhaaniin kitaabota adda addaa dubbisnee kan achirraa argine yaara adda addaatiin ilaaluu dandeenya. Isaan kana keessaa kitaabota amantiitiin olaallee sodaan akka amantiitti maal jedhama? Akka saayikooloojiittis maal jedhama? Yookaan immoo baayoloojikaaliidhaan immoo maal jedhama? Akka hawaasummaatitti illee maalidhaan maaliin ibsan yaadni jedhanii jiranii amma danda'ameen ibsuu yaada. Inni calqabaa akka amantiitti sodaan namni tokko waaqa amanurraa yoo fagaate yookiin immoo balleessaa wayii hojjete yakka wayii hojjete adabama an jedhu yaada akkasiitidha. Uumamumtillee mataa isheetiin nama sodaachisti. Fakkeenyaaf haalli qilleensaa nama sodaachisa. Haalli fakkeenyaaf roobni nama sodaachisa. Lolaan nama sodaachisa. Jijjiiramni adda addaa uumamaatu mataa isaatiin nama sodaachisa. Inni kun hin jira. Akka amantiitti nama akka amantiitti fakkeenyaaf ani mataa kootiin yeroo daa'ummaa koo yennaa roobni roobu sodaadha. Maaliif sagalee bakka akka hoo dhaga'u sodaan na dhaga'ama waan ta'eef sodaachaa ture. Kanaaf akkasii kun nama rifachiisaa hin jira inni akka amantiitti. Kanaaf erga jabaannee illee erga beeknee illee maal nama sodaachisoo jettan namni tokko akkuma hunduma keenya iyyuu sodaachisu inni kun cubbuudha inni kun qulqulluudha jennee nu galuu baatus sodaachaa deemna. Waaqa sodaachuun hin jira. Akka macaafa qulqulluutitti illee waaqa sodaachuun barreeffama hedduu keessatti hin jira. Garuu duraan dursa waaqayyo sodaachuun ajaja waaqayyoo abboommii waaqayyoo eeguudha waan jedhu macaafa qulqulluu keessa barraa'ee jira. Kitaaba fakkeenyaa keessatti akkasumas yeroo baay'ee abbootiin amantootaa illee yeroo sodaatan waaqannaa sodaatan waa'inni haala adda addaatiin itti mul'atu sodaatanii yoo rifatan akka nama du'eellee yoo ta'an iddoon jedhamutti hin jira. Inni kun akka amantiitti maa'inni waaqayyo irraa fagaachuun waaqni illee waan tokko jiraachuun hafuurri waaqayyo irree namatti keessa hin jirre sodaan nama dhaga'amuu danda'a. Balleessa illee hojjetan cubbuu saniif hin sodaatani. Akkasumas immoo inni kun gara hawaasummaatti fudhanne gara maatii keenyatti fudhanne maatii nama ijoolleen isaanii waa tokko balleessan warra sodaatu warra waliin haga wanta balleessan sun ifa ba'ee namni bareefi yookiin immoo furmaata argatutti haga sun beekamutti dhiphinni itti dhaga'ama hin sodaatu. Hawaasa keessa hawaasni immoo maal nuun jedha hawaasa keessatti immoo namni waan adda addaa sodaata. Hawaasni akkas naan jedha maqaa akkasii natti baasa. Ati jabaadha ati cimaadha maal jedhaniiti leebilii addaa yookaan immoo fakkeenya tokko godhanii
maqaa namatti baasanii inni kun akka sodaatitti sodaa hawaasaatti ilaalamuu danda'a. Isinillee maal akka ta'u maal fakkaata? Maal inni kan sodaachaa jirtan? Isin maal akkamii sodaattan? Anan kiyya isinitti hime isin maal sodaattan? Yaada mataa keessanii kaasuu dandeessanii? Asumaanis immoo sabiskiraayibii godhuun hin irraanfatina. Laayik, sheerii godhaa. Inni kan biraa immoo akka saayikooloojiitti in ibsama. Saayikooloojiin wanti tokko boruu fuulduraaf kan kaleessa argerraa ka'ee kan fuulduraatiif akkas ta'a wanti jedhu yaada akkanaatiin xiinsammuu namaa keessatti kan uumamu. Fakkeenyaaf daa'imni tokko ibiddi yookaan immoo wanti tokko hoosii tuqee bakka sanitti hin deebi'uun sodaatti. Akkasuma namni illee wanti tokko arge lammata waan san hin tuqu. Fakkeenyaaf balaa konkolaataa namni balaa konkolaataatiin waa tokko ta'e konkolaataan deemni sodaachuu jira. Bakki karaa irratti waa tokko argine sun yeroo hunda sammuu keenya keessatti waan san inni xiinsammuu namaa keessatti kun akka leebliingii tokko ta'e kan fuulduraaf of eeggannoo akka ta'edha. Inni kammoo baayoloojikaalii hoo deebine baayoloojikaalii sodaan eessaa uumama hoo jenne sammuun keenyayyuu amagildaama bakki jedhamu hormooniin sodaadhaaf bakki qophaa'ee jira uumamumaan. Inni sun maal ta'a gaafa sodaa argine dafnee sodaa san jala hookan itti bu'u hookan jalaa dheechuu kan immoo fight and flight gochuudha inni kanaan. Kanaaf sodaan faayidaa qaba moo hin qabudha? Sodaan maal nama fayyada? Sodaan akkuma beekamu aan sodaatu gara faayidaatti yoo deebine sodaan faayidaa hin qaba. Inni tokkoffaan faayidaan isaa waan hamaan nama dhufe hamaa san jalaa ba'udha. Fakkeenyaaf wanti bupheen tokko kan immoo qilleensi hamaan tokkotu dhufe isa argite namni inni sodaadhu jedhee jala hoo dhaabbate wanta cimaa wayii tokko irratti kuffisee nama kana miidhuu danda'a. Balaan addaa irra ga'uu danda'a. Kanaaf sodaatanii jalaa dheechuun yookaan baqachuun faayidaa qaba. Kanaaf wanti biraallee hin jira. Waa baay'eedha. Sodaan faayidaa hedduu qaba. Isinis yaada keessanii maal jettan akkamii sodaa? Inni kana faayidaa qaba. Inni immoo bira hammeenyi sodaa maaliin inni guddaan ani ibsuu barbaada. Hammeenyi sodaa bakka ga'an nama hanqisa. Bakka ga'uun waan ta'uu qabdu tokko keessaa nama hanqisa. Fakkeenyaaf yeroo daa'imummaa keenya mana barumsaatti barsiisaa fuuldura dhaabannee yookaan immoo barattuu fuuldura dhaabannee pirezentii godhuun ulfaataa ta'uu danda'a. Inni kun immoo nama fayyada jennee oomiyyuu na fayyada jettanii dubbattanu abbaan feeyyuu akkasiin jedhu kun maal faayidaan qaba? Sodaan soduma uumaa maal fuuldura ba'uun sodaa. Kanaaf kanarraa kan ka'e sodaan miidhaa qaba. Bakka ga'uu barbaadame tokko bakka nuu malu tokko akka hin geenye nu godha. Fakkeenyaaf biizinasii tokko hojjedhee namni tokko kisaaraa sodaata. Warra galii sodaata. Taaksii biizinasicha hojjechuu barbaade sodaata. Haala yeroo sodaata. Kapitaalattiin hojjetu sodaata. Waan baay'ee sodaatuu danda'a. Fakkeenyaaf immoo konkolaataa tokko nan bara yookaan oofuu bara jedhee baruudhaaf rakkisaadha. Sodaarra kan ka'e mee kuffisannaa maalla godhinnaa asii nama buusinnaa wayii buusinnaa miidhaa fidinnaa jedha. Inni kun hin jiru. Fakkeenyaaf gaa'ela keessallee walli garan gaa'ela isaanii galuudhaaf dhiirri tokko dubara sodaata. Dubarri dhiira sodaatu. Gaa'ela sodaatu. Akkasuma ta'e yeroo itti deemu yeroon nama jalaa deemuu danda'a. Yeroo barbaadan raawwachamuu danda'a. Dhimma tokko raawwachuuf iddoo biraa yoo deemtan sodaan irraa kan ka'e utuu hin raawwanne bira ga'ee kan deebi'u hedduu jira. Bakka tokko ga'ee nama waa gaafachuu dhaqee utuu hin gaafanne fuulli isaa natti hin tolle maaliin isaa natti nama kana koo fuulli isaa gaariidha ta'uu danda'a hamaa ta'uu danda'a keessaa fi fuulli garaagara ta'uu danda'a hin beekamu. Al tokko tokko cabsiitii dhaqiitii waan barbaaddu fudhadhu. Mana hojii tokko deemanii dhimma raawwachiisuudhaaf itti gaafatamaa yoo argan kan sodaatu hin jira. Dubbisuudhaaf iyyuu
dhimma dubbatu san ibsuu dhiisanii waan biraa dubbatee kan deebi'u jira. Yeroo biraa beellama qabu guyyaa guyyaa tokkotti fixuun waan ta'e. Kanaaf sodaan of eeggannoo barbaachisa. Ofii keenya numa miidha. Inni kan biraa immoo sodaan amma saayikooloojikaalii, baayoloojikaalii, ispirichuwaalii kan immoo hafuuraatiin miidhaa qaba akkasumatti. Kana bal'inaan dubbachuudhaaf yeroo biraa walitti deebina. Kanaaf galatooma waan na dhaggeeffattaniif horaa bulaa. Nagaa ta'aa hundi keessanuu yeroo biraa tooppikii biraatiin walitti deebina. Isatti aanu sirriitti keessa gadi buunee haasa'uu dandeenya. Garuu isin yaada keessan dhiyeessaa. Waan barbaadan jedhaa. Waan barbaadan kaasaa irraa mari'annaa. Waliin haasa'uunaa. Waliin barra. Inni kun xiinsammuu namaatiif waan barbaachisaa, waan jireenya fayyaa namaatiif barbaachisu waan ta'eef sodaan sodaatinaa. Isiniin jedhe sodaan sodaatinaa. Isinii sodaa sodaachisaa.